Wabarakaatu. Ashamaa harka fuune, jaalatamtootaaf kabajamtoota uummata Oromoo jira jirtu, bakka jirtanii nagaaf kabajan keenya sin biraa jiraatu jecha. Zulaan teessan akkuma beekame har'allee waan addaa, waan ajaa'ibaa qabattee isin dhuftee jirtu jechuudha. Akkuma baadiyyaa isin yaadachiisuun keenya akkuma itti fufee jira jechuudha. Akkuma sanaa gitan kinooti. As biratti harcee qamadii qopheeffadheera jechuudha. Akkasuma immoo as biratti illee goommana haalaan bareedaa ta'e jechuudha. Goommana bareedduu kana argitanii, kichuu bareedduu tana haxirima keenya keessaa guurannee isallee isinii qopheessee jira jechuudha. Gabaa bituun hin jiru jechaadha asitti jechuudha. Wanti martuu maasaa fi maasaa qofa jechaadha. Itti aansee ammallee dinnicha keenya kan guurre san haala isin argitan kanaan kunuuti as keessa saafa keessa guurannee qopheessinee jira jechuudha. Maal hojjechuuf deemaa jirti yoo ta'an, zulaan teessanii baadiyyaa yookaan jireenya keenya wanta ittiin guddanne sanii isin yaadachiisuun keenya akkuma itti fufeetti ta'ee, as biratti qixxaa xoroshoo hojjechuu fi akkasuma immoo goommanaa fi dinnichaallee walitti hojjechuu jechaadha. Isinillee akka na wajjin turtanii walumaan akka hojjennu kabajaan isin gaafadha jechuudha. Viidiyoo kiyya kana warroonni maatii naaf hin taane subscribe gochuudhaan maatii naaf ta'a. Warroonni maatii naaf taatan immoo hiriyoota keessan share gochuudhaan ittiin bohaaraa, qalbii keessan ittiin gammachiisaa isiniin jedha. Ittiin bohaaraa, ittiin bashannanaa isiniin jedha. Kabajaadhaan isin gaafadha. Akka hanga xumuraatti na wajjin turtanillee, na wajjin hojjetanillee kabajaan isin gaafadha. Turtiin keessan na wajjin haa ta'u isiniin jecha, harcee keenya gingilfachuutti deemna jechuudha. Akkuma isin argitan kana yeroo harcee qicuu isinitti hin mul'ifne, ifa manarraa taasisaniin jedha. Maaliif jennaani, keessi isaa xiqqoo ol fagaata waan ta'eef isin xaarsuu hin barbaanne sana waan. Hin beektanii miree, akka isin xaarsuu ani hin barbaanne hin beektanii miree. Hordoftoota kiyya baay'ee cinquu hin barbaadu. Akkasuma ani hordoftoota kiyya cinquu hin barbaadu waan ta'eef, akkuma isaan argitan kana kinooti harcee kiyya kana haala isin argitan kanaan gingilfadhee qopheeffadheera jechuudha. Kinooti. Argitanii? Itti aansee as biratti saafaa fi haala gaariidhaan durumaa dhiqadhee qopheeffadheera jechuudha. Akkuma isin argitaniif garuu keessa isiniif lollaa. Itti aansee soqidda jechuudha. Soqidda kiyya kinooti as biratti. Soqidda kiyya as biratti qopheeffadheera jechuudha. Kinooti itti naqadheera. Bishaan illee kinooti. Harka kiyya tolchee dhiqadha jechuudha. Maaliif, soqiddi soqidda gurguddaa sanii, soqidda gurguddaa waan ta'eef akkasuma itti na furamuu fi wanni godha jechuudha. Harka kiyya seeraan dhiqadha jechuudha. Akkuma isin argitan kana soogidda kiyya sirriitti akka naamamma ofitti kurachuu eegalee, harcee kiyya gingilchee qopheessisan itti naqadhe jechuudha. Akkuma isin argartan kana harcee kiyya gingilchee qara qopheesseera. Qixxaa xoroshoo harceen qamadiilleen ta'a, harceen garbuulleen ta'a, boqqollaan hin ta'a. Ani garuuyyuu qamadii godhaa jira jechuudha sa'aatii kanatti. Namoonni tokko tokko ka coggarraan hin dandeenye hin jira. Namoonni akkasii sun daabbollee garbullee fayyadamuu hin dandeettanii. Ergasii booda isa san sukkuumuu itti eegale jechuudha. Sirriitti yoon sukkuumiini qixxaan nu jalaa sharakkata jechuudha. Qixxaa sharakkataa jechuun qixxaa qircii hin qabne, qixxaa hin bareenne yookaan qixxaa dhodhoo'aa jechuudha. Qixxaa akkasii nu jalaa ta'a, sirriitti sukkuumna. Erga isa sukkuumnee kaanii booda harkaan qircii isaa yookaan xarzii isaa wal qixxeessina. Achi booda tirii irratti hin goona jechuudha. Garuu dursinee ammoo harkaan bareechisuu qabna jechuudha harka keenya irratti. Erga harkaan bareechisne booda nam tokko tokko kan guutuma isaa harkarra dalagullee hin jira. Ani garuu guutuu isaa waan akkasitti hin dandeenyee fi tiriirra godhee, eeleen kiyya naa ho'e waan ta'eef eelee kiyya rigduudhaan rigadhee, ergasii booda qixxaa kiyya irra godhadhe jechuudha. Akkuma isin argartan kana. Tokko lama jedhee qixxaa kiyya harkuma irratti goggodhuu eegalee, tokkuma osoma takka lama jedhu eelee guute jechaadha. Eeleen kun maal furdataa miti, subhaanallah, eelee oo'u miti, wallaahi dhagaa akkanaan argine, kosii duuban akkan itti kenne, qoraan itti kenne, homaa takka dhaga'ee hin jedhu. Erga isarra kaa'adhee hanga inni naa bilchaatu maaliif taa'ee ija isaa keessa ilaala ka jedhu, dinnichaa kiyya faaqutti eegale jechuudha. Dinnichaa kiyya irraa dhiqee dinnichaa kiyya gara faaquu eegale. Bishaan saafaa kana keessa jiru kun bishaan lagaati, hin gurraachata, argitanii waan xurii qabu fakkaata. Kasaafaa bulee keessaa jechuudha. Garuu bishaanuma nusuudha akkuma isin argitan kana. Qixxaa kiyya gaggalabaxataa jira jechuudha akkuma isin argitan kana, eelee dhagaa hawayiiti. Osoo sirri oo'ee baay'ee bareechisa jechuudha. Kun muluun dinnichaa kiyya erga faaqee geessee booda kakkarattafachuu harkumaan babbaqaysaa jira jechuudha harka irratti. Harkumarra babbaqayfataa jira jechuudha akkuma isin argitan kana, harka irratti erga shana shanaara kinooti. Haala isin argitan kanaan albee bareeda wayiiti, maashaallaadha. Albee mukaa kamiyyuu albee baay'ee bareedduuti jechuudha. Albee mukaa kana baay'ee jaaladha. Sababni isaa akka albee kaawwaniillee dafeellee hin doomu, yoo doomeellee ammooyyuu. Hin qarsiisan illee waan ta'eef alli baay'ee bareedaati. Keessumaayyuu kun ammoo waan furdatuuf jecha sirga dhukkubsa jechuudha. Haala isin argitan kanaan qixxaan kiyya kinooti haala isin argitan kanatti naa bilchaatee jennaaniin isa san geessee erga ka'ee maal gochuu deemee makarattafaa kiyya dhiqataa jira. Asitti kushiinaan xiqqoo hin dukkanaa waan ta'eef qorqoorrootti deebi'e, qorqoorroo soolarii waan jiruuf jecha sirri ifa jechuudha. Shunkurtii kiyya quncifachuu eegale jechuudha akkuma isin argitan kana. Maashaallah, soolarii wallaahi amma sa'aatii kanatti illee akkanuma ifa jechuudha. Sa'aatiin kun galgala jechuudha akkuma isin argaa jirtan kana galuu soolariin baay'ee ifa, maashaallaadha. Kan hojjetaa jirru iraatii hojjetaa jirra jechuudha akkuma isin argitan kana. Shunkurtii kiyya haala gaariidhaan erga miicee keessee booda karattaafutti deebi'e jechuudha akkuma isin argitan kana karattaafataa jira jechuudha kinooti. Namoonni wanta isiniif fidu barbaaddanii koomentii irra naa barreessaa isiniin jedha. Yoo nama ija na gubde akka malee, wallaahi ija na gubde akka malee. Yaa namni bakka tokko waan ta'aaf qorqoorroo hunduyyuu kun kushiinaa ta'a, citaa ta'a, kun ammoo qorqoorroo as deebi'ee qorqoorroo ta'a. Saniif jecha asuma jiran jechuudha soddaalleen soddaa afuutti kurtiin ija na gubde akkanatti. Isii haa salphisu rabbi na salphifte isiniin jedha. Ergasii booda distii kiyya ibiddarra kaa'adhee akkuma isin argitan kana zayitii kiyyatti godhadhee, erga zayitiitti godhadhee ka'ee shunkurtii kiyyatti godhee, shunkurtii kiyya xiqqoo xabbassi xabbassi godhaara jechuudha. Qullubbii adiitu jira, qullubbii adii karaa tafatataara jechuudha kinooti. Shunkurtii diimaa irra kaa'adhee qullubbii adii san karaa tafataara jechuudha akkuma isin argitan kanas erga isa karaa tafee geessee booda qullubbii adiillee itti dabaladhee shunkurtiidhaan walitti xabbassi godhaara jechuudha akkuma isin argitan kana. Erga isa geessee booda xiqqoo inni naa bilchaatu dhee dinnicha kiyyatti naqadhee, dinnichaaf gommanni wal qixa hin bilchaatu hin beektanii, dinnicha dursee bilchaata waan ta'eef dinnicha kiyyatti naqadhee haala isin argitan kanaanii erga dinnicha kiyyatti naqadhee booda gommana akkaan bareedaa keessan argitan kana jechuudha. Saanitti buufadhee ka'ee haala isin argitan kanaan miicara jechuudha kinooti. Wanta awwaara qabuuf jecha, awwaarri garaagaraa waan itti dhufuuf jecha sirriitti qulqulleessinee miichuu qabna jechuudha. Maasaa keessaa ofumaa kiyyaa guure jechuudha. Goommana keenya haala isin argitan kanaan dhiqaa, akkasuma dinnichaa keenyallee gala baabbaxaarra jechuudha. Akka nama naa xabbafamee erga inni ka'ee xiqqoo bishaan irra buusee hanga naaf bilcheessa dinnichaa jedhu itti dabaladhee, ergasii booda goommana kiyya karatti hafu deebi'e jechuudha, albeedhaani karatti fataara jechuudha akkuma isin argitan kana. Albeen sirriin nama karatti hafti, maashaallaadha. Akkuma isin argitan kana goommanni jechuudha, goomman hedduu bareedaa ta'e, maashaallaadha, goommana baay'ee bareedaa ta'e. Goommana san matama isaa bichaa xiqqishuma xiqqoo cabsaa cabsaa cabsaatumaan karattafaa jira malee baala isaa qofaa miti, muka isaallee wajjumaan karattafaa jira. Dafnee akka nu bilchaatu yoo goone, sirri bilcheessine baay'ee bareeda jechuudha. Ka karattafaan kun baay'ee mi'aayaallee jechuudha. Nu garuuyyuu goommana baala bichaa maaliif hojjanna? Maaliif mukallee waliin hojjanna? Ani mukallee hin gatu, yookaan muka itti quncisaa yookaan ammoo albeedhaan na wajjin karattafaa jechuudha. Akkuma isin argitan kana. Haala isin argitan kanan karattafee erga geessee booda distii kiyyan naqachuu eegale jechuudha. Akkuma isin argitan kana distii kiyyan naqadhee, wantummaan bitamu hin jiru baadiyyaatti, maashaallah. Kasalli harka ofiitiin gubanii baasanii, goomman harka ofiitiin facaasanii, dinnicha harka ofiitiin facaasanii, wannuma hunda jechuudha. Aanan horii ofii elmatanii haala isin argitan kanaan, maashaallah, kinooti akkanatti itti naqadhee naa bilchaatee, qaaraa kiyyallee itti naqadhee, kinoorii kiyyallee itti godhadhee, haala isin argitan kanaan argitanii, maashaallah, akkatti bareedee naa bilchaate ilaalame. Kasalillee maashaallah sirriitti boba'a jechuudha, harka ofiitiin baasanii. Erga geessee booda qixxaa kiyya ka hojjetadhellee naaf kinoo fidadhee, haala isin argitan kanaan kinooti qixxaa akkaan bareedu kana, maashaallah, haala isin argitan kanaan hojjedhee jira. Zulaan teessanii dhugama jabduu intalaa jettaniin jechuudha, lafatti hin jenneeni dhugama jirtu jettaniini. Qixxaalee haala kanaan bareechisee tiriirra godhadhe jechuudha qixxaa xoroshoo. Namoonni qixxaa xoroshoo jaalattan mee koomentii irra naa barreessa. Qixxaa xoroshoo goommanaan hedduu mi'aaya, wallaahi dhugaa isiniin jedha. Qixxaa xoroshoo goommana kanaan bakka namatti tolaa beeka. Hedduu namatti mi'aaya, keessattuu kaa boqqoollaa fa'a yoo ta'u, kanallee akkana haphisanii, ana haphisee godhe, amma haphisee waan godheef jecha haphiidha, laafaadha. Ergasii booda haala isin argitan kanaan mummuree kinootii qopheessee jira jechuudha. Haala isin argitan kanaan bareedee naa hojjetameera jechuudha. Bismillaa jennee hojjumaa naa qammasnu, kootaa isinin jedha. Maashallaa, hedduu mi'aayaa, koomentii irratti naa barreessaa.